jedha. Akkam jedha. Ani dhuguma isinitti hima. Namni natti amanu hojii an hojjedhu ni hojjeta jedha. Okay, eenyu tokko jedhe. Yesus Kiristoos ka. Okay, maal jedhe. Namni natti amanu hojii an hojjedhu hundumaa nan hojjeta ni hojjeta jedha. Amen. Dhuga dubbate moo soba? Dhugaadha ree. Okay, ati Yesuusitti amante? Eeyyeen amaneera. Waan Yesuus raawwatu hunda hin raawwattaa? Yoo eeyyeen raawwadha. Hin raawwatu. Yesuus du'aa kaase moo hin kaasne? Kaaseera. Du'aa ni kaastaati? Akkasi jettee nama hin gaafatin. Sababi maal? Abumaas maaliif akka nama gaafattaati? Abumaas kun fayyaan qabdu ati fayyaan qabdu Abumaas? Yaa ani ndoo waan gurguddaa sabi. Waan gurguddaa waan siin jedhe hojii Yesuus hojjete hundumaa namni Yesuusitti amane hojii Yesuus hojjete hundumaa ni hojjeta yoo gadi buutee dubbiste ani gara abbaa waan hin deemuuf isin kana caala na caala hojjettan jedhe. Miti? Ko jiru mitiidha warri har'a hojjetaa jiran. Waan jedhe dhiisi waan warra sana si anaaf siin gaafachuu jira warra kaan siin jenne si Yesuusitti amantee ati obsi. Ayyeen amaneera. Hamsa moo mi'a filmi'a matoo amante Yesuusitti. Matoo waan Yesuus raawwatu hunda ni raawwattaa obsi. Raawwachuu hin danda'u. Hin dandeessu? Hin danda'u. Kanaafuu namanne deem siimee barkuna kanamaan siin jedhe ammeen maqaa isaatiin goobas akkasi. Fite hanqasuma namanne ka akka jedhu Yesuus namni anatti amane jedha laal dhugumaan isinitti baa kijibaa miti piraankii miti dhugumaan isinitti maa isiniin jedhaa jedhe isiniin jedha dhaggeeffadha isin kiristaanota barattoota isaatiis akkana jedhe namni anatti amanu waan ani hojjedhu hundumaa hin hojjeta jedhe takka qofa osoo hin ta'in hunduma yoomsan caala ani gara abbaa waanaan dhaquuf kana irra caalaa hin hojjettan jedhe. Amen. Yoo Yesuus du'aa tokko kaase ati lama kaasuu dandeessa Yesuus daran. Hin kaasneeyyen. Okay, amantee miti dhaabbadhu kennaan jenne. Amantee kennaan jenne bara Yesuus. Namni anatti amane waan raawwadhu hunda raawwataa jedhe moo hin jenne? Jedheera. Ati Yesuusitti amantee moo hin amanne? Amaneera. Du'a haa caaluu nu kaasuu hin dandeessaa? Waan si araaramu. Amen. Argitee kabbaad. Namni ati akkana jedhu dhaggeeffadhu mee waan ittiin dabalin caafanne waan hin jedhin akka jedhu namni anatti amane kamiyyuu waan ani raawwadhu hundumaan hin raawwata jedhan qasum. Kanaaf itti Kiristoositti hin amanneeti. Ara amaneera. Kaasi du'a haa caalu kaasi nu barsiisayye. Du'a caalu ana ajjeeseera. Moo ana awwaala. Waaqa seeta Yesuus Kiristoos. Yesuus Alaazaar hin kaafne. Kaaseera. Isaatu ajjeese. Isaa miti. Okay, Hacaaluu si ajjeese. Akkanaati. Kaasee Hacaaluu nu. Akkasiin jedhu ati du'aa kaasi naan jetta. Maan jetta. Wangeelaa jedhe Yesuustu jedhee bara. Okay, sirraan jijjiira. Wangeela boqonnaa tanaa miti biraan hubani. Wangeela Yohaannis, wangeela Maatiyos, boqonnaa 20 nu hubani bas kana dhiisu. Tabiraan hubani. Obsi. Du'aa kaasuu hin dandeessu waan biraatittiin si qayyara. Wangeela Maatiyos 20 bani meenu waan biraa jira ammas. Harrakkaatiin amananii si agarsiisuu deema galgala ganama kana maqaa isaatiin maqaa gooftaan si fudhachiisa. Mee bane kaa dura wangeela kan keetittuun amanneeti. Yesuusittuun amanne. Yesuus hin fudhanne. Fayyisaa koo, gooftaa koo, biyya lafaa ganee, waa hunduma ganee, tiktookii ganee jettee ganaan si amansiisa. David, wangeela Maatiyos 20 bani mee. Bani kaa waliin dubbisnaa. Wayi, sagalee waa hin saalfatin maali? Wali naasir bisin jedhe, wali naasir bi jedhu wali sirba. Naasir bin jenne bara sagalee waaqayyoon dubbisin jedhe.